ma ittiin qophoofnellee ta'utu mala neefi batu nama dibbee isaatu godhatet jiga godhatet ji'aan booda aga ji'a guutuu isuma tufsan haga yoo gastii seente ebaluu maal qopheessite jedhan takka sanuma tumanii jechu miskiina lama mo'atame arginam mure abbaan niqdi kaampaanii mo'atame abdiin mo'atame nabicha kiyya shakkiin qabu gaafa kiyya shakkiin qabu jechu kiyya shakkiin qabu ala kulli haal waan ani sinii dhaamaa jiru oromoo ko yaa saba ko osoo waanuu banne na arrabsitee idmeen na daamayin an as jalatti ati na arrabsite taanan haga akkoo si arrabsa haga abba torbaa si arrabsa nas nama badaan godhin ufillee haga jirtu laalatin haga jirtu hin laalatin viidiyoo kiyya laalaa haga jirtu oo isittin qabatin kadarasichallee waan salaachifte akka wallaal salaata haga salaattee akka wallaal tanaaf tana naawwaa jettee sa'aatii ani kana keessatti suuraa mubaarakii kaawwattee na arrabsuun faatonni mubaarakiin irra godhattanii mubaarakii kenna akkas jettan kaarotii fuudhaa ufitti oltumaa mubaarakii kiyya nyaatame kamaaltu na nyaate jedhi achi dhaqe wallaahi watallaahi waa tokko rabbiin kakadhee isinitti hima qaamni kamiifu qaamni kamu humnaannatti deeme jennaan waan duraan godhu hundan godhan homa duraan godhuudha fakkeenyaaf namni birrii narraa qabu yoo na himate mubaarak kafale yoo naan jedhe akka dheengadda kalee inni ilma haadha salee jedheen akkas jedhaan irra deebi'ee jedhaan jecha kan akkana jedheen wusha maaltu bakka isa buufateessa maalumatu bakka isa buufateessa kanaaf kana jedheen mubaarakii maa arrabsite na arrabse jedhee reef dhiichisaami ni jilbifachiisadhaami eenyutu wal jilbifachiisa laal sii miti sihii qulqulaa kadhaadhan nutti shaallaltu tanaa miti nuti kadhannee geemirraan jiraan geemis ka hin taphannu hamile maafi malee annama geemii guyyata akka dolchee irraa baafadheme ani mubaarakii miti kadhattuun reeffa namaatiin daldaltee hattuun tultullaan abbaa qabeenyaa of gootee lafa dhiittuu miti amma jabaa of godhe nama guddaa san nama akkas jiru san kamaal ka jedhaniin san la'ana ummak kusu'uktake tima barreessa biraan ga'a barreessaa bira waraabaa biraan ga'a natuqu natuytee najaabayuu miti natuytee najaabayuu miti ni haqifta gizee namaan walitti buutu gizee namaan atakaroo seentu eenyu waliin atakaroo seenaa eenyu namni kun jettee yaada keessa galchuun si barbaachisa abbo si barbaachisa siin jedhe yaa zubaala waraabaa biraan ga'a kusu'ukta kan ana jedheen kusu'umma kanatu jedheen ana kamaal abdallaati mee dhiira inni dhufee naa jilbifachiisu dhufeetiin na wannoo naa godhu waslaata anatu jedheen ila akkanatti kuno sheek kamaal abdallaatu jedheen sheekun mamaa deeffadhe anatu jedheen waraabaa biraan gaya inni dhuguma rarraafate mee ila akkana akka jedhe san naa jilbachiisu waan tokko bichaa na hubadha wanna tokko isin hubachiisu jira ani namicha hattuu kanaani ar'a kalee waliin beeyna Facebook irratti wal beeyna Facebook irratti itti na himatanii
ufiinatti dawwalaa ture ganzabaan nama galchita maalii goota jedhee narratti duulaa ture ana suuraa nama maxxanside durataa community duraanii makka kana maxxansee dhageettu maxxansee sanirra wal fixaa ture kaleen sun gizeen sun imma kiyyaam imma nama biraat ijoollee biyya arabaati sagalee ta'uun ana caalatti miidhamna ijoollee biyya arabaa aarsan itti ta'e horii itti dhabe itti miidhame inni achi keessa taa'ee soofaa keessa taa'ee sadaqaa buyateen qama'a iyyeen aarsaa ifaajee mubaarakii kiyya miskiina kiyya abbaa miskiina kusu'uktu hattuun fakkeeffattuun osoo bifa qabaatte mubaarak musammaa fakkaatti fakkeeffattuun osoo bifa qabaatte mubaarak musammaa fakkaatti anin arrabsine amma arrabsu edaan moo guyyaa tokkoo miti ittan faxaraa jeebaa ittan faxara haga inni ajandaa kana dhaabutti angoon kuma iman dhiifne maal jettaniin sooma dhiisa malee ani isa iman dhiifne eenyu tuqaa jiraani eenyutti bu'ee ofaa beeku ani eenyutti bu'ee uf beekuu qaba zubaalan akkanaa kun eenyutti bu'ee jedhee uf beekuu danda'uu qaba zubaalan ani ka jedhee gurbaa kanaan hattuumaa baafta hattuumaa saaxilta jedheen hin beeku akkaataa itti saaxiltu kun sirrii miti adeemsi sirrii miti jedhee gabbayee dubbadha nama suuraa isa gaggara galchu nama isarra duulu argee jennaan jarana isinis dhiisaa gowwaan kun waan ajandaa qabatee as ba'eef laala dhiisaa jedhee gastii nama hedduu seenee dubbataa ture inumaanatti as ba'e anaa fi tultullaa hattuu kana icciitiin addaa iddoo keenya jira nu udda wadhaabne bubbullee jira nama 203 irratti waan naan jedhe gaafa xaboo isa guyyaa sadaffaa gurra keessa mara dhagaye shira inni xaxaa tures amma gabaabamatti waa isiniin deebi'ee adha guyyaa akkana jedheen arrabse namni guddinna dhabeatti diqaalaan adaba namaan qabdu yartuun naman kabajju maqaana wallaale Kamaal Abdallaa waggaa tokko ustaad Kamaal Abdallaa jedhee na waamaa ture faayidaan irraa argate gizeessan isa cinaa dhaabbadhe har'a gidee inni sarara taree an itti dhaabbadhe girrisni illee jala deemee jedhe ani kuno hattu yoo ta'e as kootu osseeni kana narraatte zubaalaa mana zubaalaa san dhaqee sin awwaadhan waano manarra jiru homa kennu eden kennu an mubaarak na waame kusu'ummu ani nama kana kanatti haasa'an maaliin abukaatto oromoo isa eenyu isa buufateessa hayyu oromoo ol baafteen salphisin namni dura shari'aa itti gaafadhu jeen hattuma wanni jedhamu maali hattuu jechuu yu beekaa jedhee nama arrabsuu malee hattuu jechuun nama dhokatee waa hatu waa nama jalaa butu baradhaa isin barsiifna ol kaatanii nama waa itti kennitanii na hatee jedha gowwaan jaahilli waan beeyin namni ifatti itti kennite hattuun jedhamu darasaan jala fiideetiin hin faayidaa ufiiti mubaarakii kenna jettuun illee ganaa irratti hin dalagaan wala sheeka wala tika wala gudda namnummaan inni saaxilaa jiru kun hattuu miti jedhan kana irratti wallamne sababa garagaraatiin horiin nutti kennamutu mala horiin abbaa fedhetti kennamutu mala sababa garagaraatiin horiin nama bira turutu mala ifatti itti kennite ragaatti itti kennite kana godhi jette itti kennite biyya galchi jette itti kennite namni kun hattuun jedhamu roorrolleen jedhamu waan jedhamu jara kan gaafattan wanni inni jedhu roorro wanni inni jedhamu maali ummata dhaqaatti ka akka qabee xiyyiti qabee ifumaan ifatti sirraa fudhate sun roorro gudditti roorro jedhama hattuun ka odoo ati argine si hatutu hattu jedhama
namoonni waa birrii dhoowwatan kun hattuun jedhamani is ijoon keenna kan hattuu jechuun akkana dhoysanii nama butuu dhoysanii fudhatu isatu hattuu jedhama roorroo ka jedhamu immoo ka akkana nama qabee nama saamu kanaa galchi naa kaayi jedhanii walitti fidan kun roorroo hattuun jedhamu sababa isaa bari sababa maalitiifi jedhi gaafadhudha kaawonki qabsoonanaaf gurbaa zubaalaa kanaa walitti wal dura nu dhaabde tanaaf tana qof namni kun hattuun jedhamu sababa inni birrii dhoogateef gaafa maaltu jira amma namoonni tokko birriin isaanii jala ugurame barna hate barna dhoogate nama dhoogatuufi hadni waan biraati maa dhoogatee waan biraati xayyibom akkanattuun isaati lama jenne akka nama hayyuu tokkootitti yaa sabaa natti bilbila jenne isi lakkoofsa irraa